Nan haajamsiisin abad makhluuqatti. Siitu naaf gayaa waa hunda keeysatti. Nan haajamsiisin abad makhluuqatti. Siitu naaf gayaa waa hunda keeysatti. Niyyaa tiyyallee atummaan naaf guuti. Irkoon toosumaa yaa Rabbii koo mootii. Nan haajamsiisin abad makhluuqatti. Siitu naaf gayaa waa hunda keeysatti. Niyyaa tiyyallee atummaan naaf guuti. Irkoon toosumaa yaa Rabbii koo mootii. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، فهو حسبه، فهو حسبه. Kan sitti hirkate waa takka hin dhabu. Abdii kiyya Rabbi isa kanin qabu. Rabbitti hirkannaan waa takka hin dhabu. Waa takka hin dhabu. Nan haajamsiisin yaa Rabbii koo. Nan haajamsiisin Allah kaafii koo. Rizqiin Rabbii bal'oo hin qabdu hifannaa. Sin hifatu Rabbiin ati isa kadhannaan. Halkanii fi guyyaa Rabbitti yennaan. Inshaa Allahu guutamtee niyyaan. Halkanii fi guyyaa Rabbitti yennaan. Inshaa Allahu guutamtee niyyaan. Allah ya kafi, Allah ya kafi. Nan haajamsiisin abad makhluuqatti. Siitu naaf gaya waa hunda keeysatti. Niyyaa tiyyallee atummaan naaf guuti. Irkoon toosumaa yaa Rabbii koo mootii. Anatti hirkadhaa, yaammadha, naatu siinii guuta, natti ol iyyadha nun ja'ee bar Rabbiin mootiin abbaaqa. Ma Rabbii abdanne abdannaa makhluuqa. Ya Allah, Ya Allah, Ya Kafi, Ya Allah, Ya Kafi, Ya Allah, Ya Kafi, Ya Allah, Ya Kafi. An sitti hirkadhe yaa Abbaa Rahmataa, kun jechuudhaan ati waan feete hojjetta yaddootii cuufa. Yaa Rabbi ni beeyta naaf guutii cuufa. Yaa mootii mootota yaddootii cuufa. Yaa Rabbi ni beeyta naaf guutii muraadaa. Allah. يا كفي، الله يا كفي. ننهاجم سيسن أبد مخلوقتي سيتون أفقايا وهند خيستي نياتي يلي آتم من أفقوتي إركنت سوما يا ربي قموتي. ننهاجم سيس أبد مخلوقتي سيتون أفقايا وهند خيستي نياتي يلي آتم من أفقوتي إركنت سوما يا ربي قموتي ومن الله أكبر، الله أكبر. إلى الصلاة، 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 إلى الصلاة. وتكاهن دابو ننهاجم سيس يا ربي خو ننهاجم سيس الله كافي خو رزق ربي بلو إن كبدوه فنا سنهيفة ربي آتي سخادنان الكاني في قوية رب التينان إن شاء الله قوتم تتنيا هل كاني في قوية رب التينان إن شاء الله قوتم تتنيا حسبو خمستي ركعتي وتكاهن دابو أبدقي يا ربي إيسا خالن كابو ربي التير كنان وتكاهن دابو وتكاهن دابو ننهاجم سيس يا ربي خو ننهاجم سيس الله كافي خو رزق ربي بلو إن كبدوه فنا سنهيفة ربي آتي سخادنان الكاني في قوية رب التينان إن شاء الله قوتم تتنيا هل كاني في قوية رب التينان إن شاء الله قوتم تتنيا الله يا كفي، الله يا كفي. ننهاجم سيس أبد مخلوقتي سيتون أفقايا وهند خيستي ننهاجم سيس أبد مخلوقتي سيتون أفقايا وهند خيستي نياتي يلي آتم من أفقوتي إركنت سوما يا ربي قموتي. ننهاجم سيس أبد مخلوقتي سيتون أفقايا وهند خيستي نياتي يلي آتم من أفقوتي إركنت سوما يا ربي قموتي ومن يتوكل على الله فهو حسبه فهو. حسبه فهو Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagantoota fi hordoftoota chaanaala keenyaa, akkam jirtan? Nagaa keessa namoota irraa gannee jirra. Kunoo alhamdulillah, arraan kana isin mul'annee jirra. Shoodhaaf tokko dabarsanii goonee godhanii. Hara viidiyoo irra beekta, amma namni natti aares hin dhabamu jedhee yaada. Ayaa dura miskiina taatee daleedii araan akkamitti akkanatti nama tuffattaa yaanii kanas. Eeggattuu filma kana irratti diyaasporaa gargaarraan kan ammoo nama tuffachuu galtee namni si hin dhabamu. Inni akkasitti amma viidiyoon kun gabaabdumatti amma bilaash wanta inni garummaa dhaamsa qaba beekta. Namni rakkoo amma sagalee qabu maali amma garummaa nashiidaan tun irratti maal jetti kan nashiidaanis dhaamsaas akkas dabarsaa beekta, amma meeqaan jira jechuudha, akkas akkas poolisii as gaammoo maal maal geesse bee? Siruu dalagee, sadaqaa kadhattee, rabbi kadhattee, du'aa kadhatteeti araan kana nagartanii makiinaa jalaa fuula dhaabeetti dhufee ammaa kana dhiqaa kiiloo. Amma gariin keessa maal listiroo dalagaa bakka bitatee jettanii listiroo gadi beenaa. Waa hedduu deemee jira. Waa hundi jala jira, akkatti lafaa bichaa beekaa. So akkasitti akkuma duraatiin dhaloonni qubeetis gaafa fakkeenya wanni kaataa jechuudha. So viidiyoon tun dilas keessatti dhaamsa guddaa san qabaachuu baattu illee, garuu hanga xiqqaa takkatti namni akka takka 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 irraa ni fayyadataa jedhuma kan yaada. Inshallah, rabbiin jee kana malees waan dira fi dandeenye yaada. Inshallah, irra guddaa amma namni immoo garuu viidiyoo takka dura saayibaa keessa tokko hojjetanis jaalala rabbi tokko dareemee turre, viidiyoo nashiidumaan jechuun irraa guddaa namni jaalatee jira. Waan akkanaa nashiiduma yoo ta'e hedduu bareedaadha, bifuma nashiidaatiin jechuudha. So fuulduraaf karoorni qabna amma nashiiduma irratti nashiidaa irratti deemtu, garuu immoo keessa viidiyoo irratti dalaguu jechuudha. Kunis ammoo gargaarsa keessanii jechuudha. Isinis yoo jala dhaabbatanii deeggartan haala kanaan itti jabanna jedhee yaada. Akkasumas irra guddaa warri amma daawwachaa jirtan, warri chaanala kana subscribe hin godhin. Subscribe nu godhaa isin jenna. Istiinumaa isin hin gootu. Diimaa tuqaadha. Harkumaan akkana tuqaa malee mataan isin taatan. Qaamni isin hollate. Qaamni isin hollatu tiriinis hin qabu. Maaliif jennaan, dirqama lammummaatti isin irra jira. Yoo nuti wal jabeessinee wal guddifanne malee, namni biraa kan dhufee nu guddisuu hin jiru. Kanuma keessaas aartiin Islaamaa isin guddatti, aartiin Oromoo isin guddatti, afaan keenyaas ni guddata. Saniifuu haa wal gargaaruun jaalama kiyyaan dhaamsa deema tura matarasha irratti gama dhumaa irratti. Dhumaa irratti dhaamsa hin qabu beektaa, silaa dubbachuun keenya duraa fitee jira. So amma nuti hanga viidiyoo biraatiin agartee viidiyoo kanaa dhugee amma diraamaalee akkuma ta'e nuti akkuma ta'ee jirutti viidiyoo kana fakkaatuun akka walitti deebinutti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.